Kan ammaas waan na dalaguu taate jannata na naqanii fi ibidda na naqanii kan hin addaan hin beeyne je'eeti boohee gaggabee jaan akkami wayyaadhaa je'anii hoggaa gaafatan. Eegasii bayfateen maal jee? Allaahumma arhamnii warham wahshatii fil qabri wa masra'ii indal mawti warham maqaamii bayna yadayka yaa arhamar raahimiin. Akkana jee du'aa'ii tana godhate jedha. Yaa Rabbi rahmata naa godhi. Yaa Rabbi humna tiyya taniin qabrii keessatti humnaa'u san rahmata naa godhi. Yaa Rabbi cinqii du'aa tana keessatti rahmata naa godhi. Yaa Rabbi dhaabbataan fuuldura kee dhaabbadhu san keessatti rahmata naa godhi je'eeti akkasitti du'aa'ii tana godhate jedha. Summa ba'da zaalika yuuda'u fil qabri. Ammas kana qofatti hin dhaabbatan. Eega sakaraata du'aa cinqii du'aa san laalaa du'aa san qunnaman boodaan qabrii ja'anii boolla san keessan nama darban. Wamaa adraaka yaa akhii mal qabru. Obboleessa Islaamaa qabrii waan taate ni beeyta. Alqabru beeytu zulmati wadduud. Qabrii jechuun mana dukkanaa, mana raammoodhaa, mana saahibni kee namni ati wajji jiraattuun raammoodhaa raammoo si nyaattu jechuudha. Walqabru bidaayatul aakhiraa, qabrii jechuun ammas jalqaba aakhiraa jechuudha. Qabrii seene jechuun namni aakhiraa jammaree jechuudha. Liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam, inna alqabra awwalu manaazilil aakhira, fa in najaa minhaa ahadun famaa ba'dahu aysaru minhu, wa in lam yanju minhu famaa ba'dahu ashaddu minhu. Nabiin akkini jee, qabriin tuni ganda aakhiraa irraa ta duraatii jee. Namni rakkoo qabriitirraa nagaya baye tachiin boodaa ni laaftiifi. Namni immoo rakkoo qabriirraa nagaya hin bayin tachii boodaatu irra jabduudha jee jechuudha. Qabrii jechuun ganda aakhiraa ka duraa jechuudha. Awwala jammara aakhiraadhaa jechuudha bakka namni aakhiraatti jammaru jechuudha. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يسير في أصحابه نبيin guyyaa tokko sahabaa isaatii wajjin osoo deemu qabrii takka tokkotu jiranii dhufee qabrii tana gubbaa taa'ee boolla keessa gallaalee boohee jedha. Hanga biyyee suduuda isaatiin jirtu tarra taa'u san imimmaaniin jiisutti. Duba maal jechi booda yaa ikhwatii yaa obboleeyyan kiyya je limisli haadhaa faa'idduu boolla akkanaa tana keessatti awwaalamuudhaaf qabrii tanaaf ammumaan tana qophaawaadha ammumaan tana ibaadaa godhadhaadha jee jechuudha. وفي حديث الترمذي قال صلى الله عليه وسلم ما رأيت منظرا إلا والقبر أفزع منه. Ammas Nabiin hadiisa biraatti akkini ji'u, Ani waan laaluun siidhaa nama rifachiiftu, waan laalinsi siidhaa nama yaachiftu, waan isii arkuun jiruu nama busheeysitu, ta qabrii irra hamtuudhaa hin agarre, wanni qabrii irra jiruu nama busheeysaa hin jirtu je'e. وفي حديث آخر إنما القبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. حديث برات ammas akkini je'e. Qabriin caffee caffee jannataatirraa taate takkaa'uu boolla boolla ibiddaatirraa taate. Qabrii jechuun caffee jannataa yookaan boolla ibiddaatii jechuudha. Yoo nama gaarii taate nama Rabbitti amane taate dalagaa gaggaarii. وقال صلى الله عليه وسلم إنما القبر روضة من رياض الجنة وحفرة من حفر النار. نبينا أمس حديث سيئ خيست كنجي قبرين caffee jannataati yookaan boolla ibiddaati. Yoo ati nama gaarii taate caffee jannataa sii taati, yoo nama jallaa nama hamaa taate boolla ibiddaa sii taati jedhe. وإذا وضع في القبر ضمه القبر. أما سقا قبري خيس نما خايا قبري بول قبري تنا خيس سقا نما خايا قبري ولن قبدي جن مال جنبنا عليه الصلاة والسلام حديث سي خيستي هذا الذي تحرك له عرش الرحمن وفتحت له أبواب السماء وشهده 70,000 من الملائكة لقد ضمه القبر ضمة ثم فرج عنه. Sahaabaa keessaa nama Sa'ad ilma Mu'aaz jaaniin kani guyyaa inni du'u kabajaa isaatiif arshiin Rabbii sireen Rabbii sossoote. Ammaasii hulaaleen samii hundii isaa banamte. Kani reefka isaa janaazaa isaa maleekaan 70,000 dhufte. Isa saniinuu qabrii wali qabdeeti eegas boodaan Rabbiin nagaya isa baasee je. Hadiisa biraatti immoo akkini je. Inna lilqabri dammatun law najaa minhaa ahadun lanajaa minhaa Sa'ad ibnu Mu'aaz. Qabrii walin nama qabdi. Walin nama qabdee cinaacha gamanaa ka gamasiitiin nama baafti. Qabriin walin nama rakkifti. Biyyeen walit deebiteeti nama cinqiti. Kan nam tokkolleen irraa nagaya hin baane nama Rabbiin fedhee yoo taate malee silaa nagaya kan irraa ba'u taate ka Sa'ad ilma Mu'aaz faan nagaya irraa ba'u. Sa'ad ilma Mu'aaz ka kabajaa isaatiif arshiin sossoote sun ka inni silaa nagaya irraa ba'u jedhe. رواه ابن ماجه وصححه الشيخ الألباني. قال أنس بن مالك رضي الله عنه: ألا أحدثكم بيومين وليلتين لم تسمع الخلائق بمثلهن. Anas ilma Maalik Rabbi isarraa jaalatuu akkani je'e: Mee halku lamaa fi guyyaa lama ka uumaan guyyaa akkasiitii fi halkan akkasii hin dhagayin mee isinii himuuyi je'e. Guyyaan lamaan uumaan takkaa guyyaa akkasii hin dhagayin guyyaa dura gammachuun Rabbirraa nama dhuftu sirraa jaaladhe jechuudhaan yookaan sirraa jibbe jechuudhaan kan gammachuu fi yookaan naasuun nama dhuftu. Lammaffaan ammoo guyyaa ati Rabbii keetirra fidamtee kitaaba kee yookaan mirgaan kennamtee yookaan bitaadhaan kennamtu jechuudha. Gaafa mirgaan kennamte warra jannataa taata. Gaafa bitaan sii kennan warra ibiddaa taata. Halkan lamaan ammoo halkan akkasii uumaan hin argin, halkan dura qabrii keessa bulan, ka takka achi dura qabrii keessa hin bulin, halkan ammaasii dura qiyaamattichi bahanii halkan lamaan guyyaa lamaa fi halku lama kana guyyaa akkasiitii fi halkan akkasii uumaan takkaan dhagayin meesni isinii himuyi jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, qabriin rakkoo akkanaa, cinqii akkanaa qabdii jechuudha. Qabrii jechuun mana dukkanaa, mana raammoodhaa, mana cinqiidhaa, mana azaabaa yookaan mana jannataatii jechuudha. Kana nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dubbatetti. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل من الأنصار. حديث براء ilma Aazib odeessu keessatti, guyyaa tokko nabii Rabbiitii wajjin janaazaa gurbaa ansaaraa tokko dhayneeti bakka qabrii dhufnee lahadiilleen hin qotamne hoggaasanii ergamaan Rabbii qibla garagalee sahaabaa isaa hedduu gattaa'ee gorsa ajaa'ibaa tokko nu gorse jedhe.